Kanarra baannadhii kan garaa maxxannee beekotaa hin taanu lammii lammii galee umuriin dheeratus namni du'an oolu dhaloonni maal jedhaa seenaa yoo ilaalu. Kanarra baannadhii kan garaa maxxannee beekotaa hin taanu lammii lammii galee umuriin dheeratus namni du'an oolu dhaloonni maal jedhaa seenaa yoo ilaalu. Umuriin namaa gabaabdu kanaaf maaf du'a walii yaaddu hin darbaan dhumtinuu raawwata beekadhaa seenaa sin gaafata barri kee waggaa 70 hagam dheerattu 80 jallinaan yeroon kee maaf dhuma borseenaan waa'ee kee maal hima. Kanarra baannadhii kan garaa maxxannee beekotaa hin taanu lammii lammii galee umuriin dheeratus namni du'an oolu dhaloonni maal jedhaa seenaa yoo ilaalu. Kanarra baannadhii kan garaa maxxannee beekotaa hin taanu lammii lammii galee umuriin dheeratus namni du'an oolu dhaloonni maal jedhaa seenaa yoo ilaalu. Obbolee jedhee garaa raasee sossobee fuudhee manaa baasee qaayin galaafatee haadhoosaa ammarraa seenaan isa rabsa qaayin hin buufanneen kasaare seenaanis waaqnis isa baare jooraa hafee lafa onaa keessa ammarraa seenaan isa rabsa. Kanarra baannadhii kan garaa maxxannee beekotaa hin taanu lammii lammii galee umuriin dheeratus namni du'an oolu dhaloonni maal jedhaa seenaa yoo ilaalu. Kanarra baannadhii kan garaa maxxannee beekotaa hin taanu lammii lammii galee umuriin dheeratus namni du'an oolu dhaloonni maal jedhaa seenaa yoo ilaalu. Gara tokko baanee wal nyaannu haala gaaf darbannee wal naannu seenaan mormaan nuun jedha dhaloota nuti irraanfanne yoo nyaannu hambaa daguugganne seenaan mormaan nuun jedha wangeelli dhugaan hin lallabamne nus beekna akka kun hin taane seenaan mormaan nuun jedha hunduu garaan keessi daggala maqaa wangeelaatiin daldala'oo seenaan mormaan nuun jedha. Na baasu nama baasu jalli abbaa gochuun isaa hojii hamaa ta'es gaarii harka keetti filannoosaa waanuma irra facaafte si biqilcha maasiin kee murteeffadhu itti adeemi cirtee nyaatta hojii kee. Nyaadhu imaana dhaloota nyaadhu seenaan na gaafata. Nyaadhu imaana dhaloota nyaadhu seenaan na gaafata. Nyaadhu lafee abboota koo nyaadhu na abaara ilmi koo. Nyaadhu lafee abboota koo nyaadhu na abaara ilmi koo. Phaawulos Phexros Yohaannis Nyaadhu seenaan na gaafata. Imaana Yaaqoob kan Isxifaanos Nyaadhu seenaan na gaafata. Dhugaadhaaf jedhanii warra jibban qannoo Nyaadhu seenaan na gaafata. Eegoonis moosnasiif dhaamsaas targannoo Nyaadhu seenaan na gaafata. Nyaadhu imaana dhalootaa nyaadhu seenaan na gaafata. Nyaadhu imaanaa dhaloota nyaadhu seenaan na gaafata. Nyaadhu lafee abboota koo nyaadhu na abaara ilmi koo. Nyaadhu lafee abboota koo nyaadhu na abaara ilmi koo. Yaadannoo goototaa hundee diina buure. Nyaadhu seenaan na gaafata. Maal jedha seenaan yoo dhugaa gurgure. Nyaadhu seenaan na gaafata. Wangeela abboonni koo lubbuun geeddaranii. Nyaadhu seenaan na gaafata. Yoo waan xinnoof gatu maal jedha waaqni. Nyaadhu seenaan na gaafata. Nyaadhu imaana dhalootaa nyaadhu seenaan na gaafata. Nyaadhu imaana dhaloota nyaadhu seenaan na gaafata. Nyaadhu lafee abboota koo nyaadhu na abaara ilmi koo. Nyaadhu lafee abboota koo nyaadhu na abaara ilmi koo. Imaanaan nyaatanii sanyii na kaanii. Nyaadhu seenaan na gaafata. Erga abboon amantii ciniinsuun ta'anii. Nyaadhu seenaan na gaafata. Sanyi ilmi waaqayyoo laphee koorra buuse. Nyaadhu seenaan na gaafata. Nan facaasa malee daangaa babal'ise. Nyaadhu seenaan na gaafata. Nyaadhu imaana dhalootaa nyaadhu seenaan na gaafata. Nyaadhu imaana dhaloota nyaadhu seenaan na gaafata. Nyaadhu lafee abboota koo nyaadhu na abaara ilmi koo. Nyaadhu lafee abboota koo.